baha sila argaa jirtu jedhaa jira. Kana jechuun gadda duwwaa jechuu osoo hin ta'in argisiisuu nurra jira. Waan qabnuun karaa hunda qabnuun wanti nu gochuu baala addunyaatti argisiisu yookaan gochuu dandeenyu yeroo gabaabaa keessatti Awurooppaa guutuutti hiriirri qophaa'aa jira. Gaaf sana gadi ba'a. Guyyaa tokkotti gadi ba'a ati saba keessatti dhumuusaati gadi mul'atu mul'ata. Kuni saba keenya isa dhumaa jiru isa buqqa'aa jiru. Ila hongeeni nyaata qabina hongee lama jira. Hongeen tokko kan rabbi fidee caasaa fidee namni keessatti waan qoratame walirraa dhumu. Hongeen inni lammaffaa inni ammayyaa kanama Oromoo irratti dhufe hongee waraanaati. Hongee waraanaa kanarratti mana irratti gubanii qeedhaa buqqisanii namni manni isaa irratti gubate iddoo tiraqee itti baqatu hin qabu. Mana barumsaa keessatti irra jiru. Mootummaa lamma jiru kun mootummaa Itoophiyaa jedhamu kuni kadhaa godhatee dhufana godhatee dhufannaa waammatee saba Oromoo akka dhufuudhaa jira. Akka dhumu godhaa jira. Akka dacheen Oromoo irraa amma dasaalee akka kaasetti sanyii dhugugaa sanyii kan addunyaan hin beekne kan biyyi hin beekne sabni biyya sanaa keessa jiru irratti hidhatee kanatti deemaa jira. Innaa kana dhageenyu hin argitu yuutuubii kan telefoonii kiisii keessaa qabne jirtanii hin argitu akkasitti dhumaa jira. Kanaaf garuu gadi ba'alee sagalee keenya dhageessisu nurra jira. Addunyaa yoo mana teenyu uumaan guutu. Addunyaa yoo gadi ba'alee gadi ba'ale sabni kun maa gadi ba'e jedha. Mootummaa biyya keessa jiraatu gadi ba'alee sagalee keenya dhageessisu nurra jira. Yeroo gabaabaa keessatti hawaasa Awurooppaa akka tokkotti gadi ba'ee biyya jirutti hiriira gochuudhaaf deemaa jira. Kanammoo isin hubachiisa. Amma gara Ameerikaati naannoo Ameerikaati naannoo Kanaadaati gaafa 10 waliigalteedhaan guyyaa tokko baala kan jedhu yaada kanaa kanaan jira yaada kana hawaasatti yeroo gabaabaa keessatti kana beeksise gadi baanee saba keenyaa wabii ta'uuf nurra jira. Gadi baanee dhageessu nurra jira. Yoo gadi baanee alalatti nu arge malee namni sabni kun rakkate nuun hin jedhu. Egaa saba keenya kan gargaaruun heddan baallee naa eebbaa kan kaase maalinni saba keenya waa lamaan bira dhaabbanna. Waan qabnuun bira dhaabbachuu nurra jira. Itti uffatina olii guddaa inna hin jedhina akka dandeetti keessanitti maaliif yeroo tokkotti hin taane maqaa saba keessa yoo yaadattan yoo hawaasni isin gaafate yoo akka jirutti wal gaafanne kuni dirqama keenya saba keenya akkas gochuun dirqama keenya. Kanaaf egaa akkam akkas kaasanitti otoo nama warra dhumee gaddaa jirru nuti immoo warra jiruuf gara fuulduraatiif dhibee gochuu fuudhaaf deemu itti qophaa'u nurra jira. Bara baraan immoo abashaan iddoon sun illee gabaatee sagalee dhageessu saba keenya fixanii saba keenyatti dhuma jedhee addunyaatti ittiin nagadaa jiru. Kanaaf Oromoon immoo adaraa keessatti har'a guyyaa Irreechaa irratti wal geenye kana kayaanonni gochuun wanti irra jira. Egaa wal dhageettiin innaa hawaasan isin waame gaafa hiriiraa adaraa keessan ba'a. Adaraa keessa waan saba keessan isin ta'a dhagahamu. Kun yeroo hedduu baay'ee nu barsiisa jira. Kanaaf adaraa keessan isin jedha. Waan Irreecha isin ga'e sanaan isin haa ga'u jabaadha sabi keenya dhumaa jira. Kanatti haa goonu gumaacha isaa goonu yoo nuti hin goone eenyu godhaaf saba keenya isa beelan hongeessanii kan waamnu Boorana, Wallagga, Shawaa Giddu Galeessa, Shawaa Bahaa, Walloo kana jennee waamna malee Oromiyaa guutuu keessa hongeen kan addunyaan hin beekne irratti kaa'amee jira. Kanaaf gadi baanee iyyachuun nurra jira. Adaraa keessan waan qabdanis humna keessanis guyyaa ani hojii koo dhiisee immoo hojii koo dhiisee deemu jira. Sabni keenya uumame akka bineensaa waliiraa jira. Adaraa keessan guyyaa keessanis maallaqa keessanis saba kanaa akka kennitan adaraa waaqa waan Irreechaan isin ga'e kuni sammuu kana keessa keessatti kan isin itti